An gaafii si Yaa gaafadhe. kee afaan si Dhageessi goggoosuuf hima. jinnii. Dhagaye jinnii naan jinnii nuusi. Dhaggeeffadhu gaafii si gaafadhe na deebisuu itti. Maaloo Kabalaa darbe. gitaara Anaaf si gaafachuu Dhaggeeffadhu. kadhaa jira. Si gad jirti atu. Ha? Atu kabajaan ta'e jechi jala jirti. Nin beeka kana jedhe. Ah! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya jira jirtu isiniin jecha baga jiraattaniin jira, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Akka battee dhufte maaliin deebite warreen jettanii, akkam isin nagaa fi qabdanii nama jirtanii, turtii amata tokko booda walitti deebinee jechuun hin danda'ama. Maaliif jennaan waan isin yaadee fi amata tokko ga'ee jechuun hin danda'a, garuu isin yaadni isin bira baatii 2 baay'ee takka yoo taates na biratti amata tokkoon isin hin jaa. Amma maal jechuu deemtaa, maal qabattee dhufte warreen jettanii, wanti hin qabadhee dhufe dheengaddaa yaani waa na gaafatee ture innini, Nabil waa na gaafatee ture, kalee waa na gaafatee ture innini. Bas hogguu inni waa na gaggaafatu anillee waa shakkee jira. Bas maaliif nama wajjin haasa'ee ture ani hin beeku gaa, garuu inni mana hin jiru. Yaani hogguu nan namaa wajjin telefoonaan na haasa'u sanii telefoonaan maal haasa'uuti maalidha, aslan kaameraan illee mana kana keessa hin jiru. Kaameraan hin jiru. Yaani kaameraa giseen jiru kaameraa gidaaraa kaayanii kan itti waa sasawwiru san ka gidaaraa kan mana yamaniin faa mana keessatti hidhatu san kaa sanillee hin jiru. Dirqama akkamiin na arguu dandeenyan agarree jechuu yaani akkaan itti isatti isin himne inni himki fadna keessaa baasuu ta'a maal jaan beekin, garuu hin beekne egaa maal isiniin haa jiru. Inni haasoo baay'inaan kalee akka nama gaggabee gachiise, hogguun gachiisu booda bas maal jee himaaf gaa, yaani yimkin na harke kaas hin jennes gulaan alaatis cufa, inninis mana hin jiru hogguu sanatti, dalagaa hun galleensaa hogguu sanatti waan beekne, garuu anillee gabbee ol deebi'e maal haa jiru gadu. Ammaan tana isaa sitti ol yaameetiin gaafachuu deema. Wanti inni gaafachuu deemu, ati maaliif na gaggaafattaa? Eeywaa silaa waa dhagee jiraate waan dhageessan naaf hima. Musharrafi fiigee ati maali, garuu haasawaa nantiyyaa haasa'ee fi wanti inni jiru san garuu walirra ni dhufti. Maaliif jennaan wanti inni jedhe na jaalattee mana heerumtee iji, ati na jaalattee na heerumtee. Amma osoo maal jeesa waan biraallee je'ee jira, ani hin beekne, garuu tuyi hoggu sanillee fiidiyoo isinii maru jira. Eeywaa wanti ragaan jirti, fiidiyoodha isinii maru jira. Isaa akka nama gaggabeetti na cisu jira. Isaa kun daawwattoota kabajamtoota kiyya jechu jiruun dhagee bas calmaan jeegusillee akkasumatti wanti gaddeebi'ee cal jee akka inni fiidiyoo waraabu jiru achirra naa galee jira. Fiidiyoo waa isinii gadhiise, waa isinii gad hin dhiifne, Allahu alam. Ammataa kiyyaa fi shabakarra hin jiru, takkaa irratti hin baane, quba hin qabu. Saniifuu ammaan tana isaa sitti ol yaameetiin gaafadhaa isin hin jaa. Daawwattoota kabajamtoota kiyya, isin yaadeetiin jira. Isin yoo na yaaddanii lakkoofsa 1 na barreessaadha. Amma isaan gaafadhaa waan fi inshallah rabbi si baasu jaa, du'aa naa godhaadha. Baay baay. Okay, daawwattoota kabajamtoota kiyya, viidiyoo yaani kaameraa isin kaayee ammaan tana inni dhufu jira, yaani gabbee baqaalatti hanga inni dhufutti nafaan turaa isin hin jaa. Yaani nin gaafadhaa, waan inni ani na qoqqoratuuf hin gaafachuu deema, nafaana turaa isin hin jaa. Ah. Maal jirtan? Maal? Kan jee. Hee jee. Ammaan illee fayyeen kunoo. Fayyeen. Eenyu bala jirtan? Si gaany. Maal? Eshi. Eenyu bala jirta amma? Eh? Kin jeedi. Ah. Ammaan illee fayyeen. Eh? Ati kalee maal na gaafata? Kaka. Kalee maal na gaafata? Ammaan si gaafata. Kalee gooti na gaafatu sana akka tokko hin jijjiiran arguu jira. Waa'ee kalee mana gaafachuu deemtaa? Maaliif na gaafachuu deemta? Kalee ati maal na gaafatteen sin jee? Amma. Ni beekta kaasu? Maal hin beeku? Anis langalee na dhukkubu jira, waan takka kana jee siimuu hin danda'u. Ni gabdee bire? Maal taatee mee? Ni gaggabdee bire, gaafii si gaafadhaa deebisuu dadhabdee? Maaltu na gaggabse? Bara ammas ni gaggabde, lammata deebitee gaggabde yeetiin taa'e jee firaa siriise. Yalla naa himi immoo. Maal siim? Maaliif gaafii akkasii na gaafattaati? Deebitee na gaggabde, ammas si gaafadhe. Maaltu na gaggabse? Gaafisee nama gaggabsare. Langalee na dhukkubu jira, sana mush gaggaba jennee. Ha? Na dhukkubu jira kalee. Durba gaggabuu guyyaa keessaan qabna kan. Kan booda bishaan darbaa mee guutuu sirra fixee sakaa lafa. Okay, naa maal na Maal inni siimu? Kalee maal na gaafattee ammarra naa deebii naa maal na gaafatte gaafatte. Yoo na gaggabdee deebite? Aslan maal na geessee maal argattee maaliif na gaafattee hin jirnaa? Maal inni dhagee maaliin argee inni argee? Tuu maal na gaafatte? Itti gaggabdee? Maaliif na gaafatte? Gaggaba kana jettee waan si gaggabde amma yoon gaaffii si dhee jedha nurra wal fudhate ammas. Haa gaggabuu hime. Hayyaa. Yaa sittiin dubbachuu jira na dhagee naa hime. Yee. Way. Sirtiin dubbachuu jira naa deebisa kaa gaaffii haa nyaattu Arbii dhiisi. siree chokoleetii nyaanna. Shukuleettaa jinniitii miti naa hime waan si gaafachuu jira. Waan kana kam jeetiin bitadhe maallaqa jedhanii. Maal si galcha? Naa hime hayyee kalaas feetu nyaadhu feetu akka feetu ta'e nan dabalu feetu maallaqa feetu midhaan feetu nan bitadhu. Maaliif gaafii akkasii na gaafattaa si maaliif na gaafatte amma naa hime kaa maaliif naa hime? Naa ibsi ani. Naa na. Ifaan ulaa dhamsaa ifaan hir'achuuf jira jaawwa. Yaa ifaa ibsi mee hin taphatin naa hime. Dukkana nagartu ijaanati. Ijaan dukkana. Ifaan kun takkumaa ta'uu jecha. Yaa dhiisuu siifaa gaddeebi. Ibsifaa. Kef ibsa? Ibsi. Kef ibsa? Biyyaa fiish. Maali kan? Maalisa. Gaafumaan si gaafadhe naa deebisi. Kef ifaan ibsa regattu? Gaafin si gaafadhe naa deebisi afaan afaan Oromoo. Naa maaliif na gaafadhe gaafa akkasii? Dafi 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 dafi. An gaafii si gaafadhe guutuu deebisaa bara. Hayyee. Si gaafadhe Na gaafadhu marra deebi'an dhageenya takalee na dhukkubaa jira amma naa sin. Naaf himta dhugaa. Ni nama. Takka takka jettee seera naa himta. Ee waan waan nagaraa jira waan hin beeku waan yaani. Tamam hayyee tamam qophaa'e. Okay. Ati maal dhoysitee na duubatti hojjechaa jirta? Maal wanti nan dhoysu tuute? Aslan maal wanti nan dhoysu? Silaa waa'ee nan dhoysu sanatti ma agartee jirtaa na kalaas? Maaliin jee wanni ati dhoysite? Maal wanti nan dhoysu? Tanii na hin argin taatee agarte maal wanti nan dhoysu? Maal wanni ati dhoysite? Ana mata si fakkaattu waa seeraa dhoyse. Eyyuu ana mata si fakkaattu waa seeraa dhoyse. Namni si fakkaattu Tamam waa seeraa? waani nan dhoyse si fakkaatti mkinjinii teessa dhufeensa. Waani nan dhoyse ati na jala agarte san naafuu hin meenu anu baruun fadhaa wasla. Ati wani beekta? Baruun fadhaa naa hin fadhaa. Of kabajaa raasus. Maal jechuudha? Halaas kaa. Maal jechuudha? Ani waan feetee raawwattes gaafa si gaafadhe na deebisuu hin deemi. Waan feete raawwattus. Anu baruun fadhaa hin jee bara. Ilmoo tanaa ciccaruu jira waan hunda. Anu baruun fadhaa waan Ilmoo tanaa miidhama. Ayyee. Haa ilmoon amma miidhamte duraan miidhamte jirti miidhamtu nana dafla. Subhanallah. Anu baruun fadhaa naa hin jee bara. Maal wanni bartu? Wanti ni fi ati garte ta'in nan argu beeku. Waan ati beektu ta'in nan beeku. Waan inni hin beekne ati beektu jira. Tamanti nan beeku. Akkana jettu aksii bara. Waan inni hin beekne taati beektu jira okay? Si galame? Waan inni hin beekne taati beektu ta dhoysitee taa'u jirtu. Yaa makrata. Afaan akkam faamayyaa. Makrata deemtu makrata. Afaan akkam faamayyaa siyaa makrata isu. Wanti nan siin jechuu jiru. Ani Womaati gartee kanatti ani waa na gaggaafattee gaafii kan naa dhiyeessu jirtuun tanaan baruun fadhaa. Harati maqnaatiisa maqnaatiisa ni beektaa? Kana akkasa jinni si odeessa amma gaafiin si gaafachuu jira amma kana akkasaa fi. Gaafii maal gaafatte? Gaafii moo? Taniifin anu barumaaf hin dhufee waa silan si gaafachuu jira. Maali tuu nuti afaan hin baniin qaba. Waan ati beektu ta'in ani hin beekne san sani naa himatta kaa yaani waan narra garte san. Shoof. Takka takka jeeun siin. Akkan siin barbaaddan? Atuu akkana himtuu fi si qorachuu jira bara. Wanni ati dhoysitee. Beeknaan na gaafachuu jirtaa mee? Haala sayyii wanni ati dhoysitee galtaa'u jirtu maali? An sii beelaan waan takka hin dhoysineen siin jeeme taatee agarte san naa hima an beeku waan takka inni sin agarre taatee agarte san naa hima kaan akkasittoo. Shuuf abbaan waan garaa jiru hima dura. Dura gaafiin gaafatamte deebisaa utuu argatte booda gaafiin biraa gaafatamte. Gaafiin gaafatamte osoo deebisaan argatiin gaafiin gaafattu gaafii gubbaan gaafatamu gaafii maaliif? Ha? Egaa. Simbaan gaafiin gaafii gubbaan nama gaafattu gaafii maaliiti? Aslan barate wama na gaafachuu jirtu tanaan ilaa hanga idaallee ilaa hanga kaleerraa fakkiree bar. Bakka itti baasu baasee dhabee barantiyya. Naa himi kaa beeynaan. Anuu fakkiree anuu waan anuu fakkiree karaan itti baasuun dhabe. Maal jechuun? Ati beeynaan naan jechuun jirtaami? Jirmattuun faamtu sadi. Maal? Mee maalii wanni ati narra faamte ta'e? Aslan beekuun danda'u kan maali? Ilma namaati barantiyya. Akkamittiin beekuu danda'an? Shuf. Waan ati jechuun jirtu. Shuf baalgummaa dhuguma gaafiin kun jettan Oromoo. Shuf waan balleessanii beeku. Okay? Saniifuu dhagaye. Waan biraati uumamu yoon waan san himee si gaafadhee wanta deebisaa dhabdu. Saniifuu haga waan san ragaa itti godhadhu ammaan tana dubbadhu ragaan itti isbiteessu jira. Mush ati afaan keetiin dubbattus ragaa barbaadamas. Raguma waan fedheetu waan fedhee uuma takkaa'u dura ragaa itti barbaadattu malee dubbachuun hin jiru. Qiyaamaa waan adda addaa hidhamu maga. Maali dhiiroo maali tun maali maali? Wahuma fedhe daliila ati dhaggeeffadhu waan fedhe takka yoo shakkite daliila ispiitu waan san waan shakkite san shakkii ta'e san dirree sii baasu waan takka hin qabaanne shakkii namaatiin taate namas hin diriin. An shakkii ta'e wanni cal jeetaa jiruuf bilbilaan eeggatee nyuu jaasoo jenna nafaattee waan sana gan daliila sana itti argadhu hin dubbadhu jette. Afaan keetiin illee dubbatu daliila ammallee An nama hedduu wajjin haasa'e ji. Irraanfadhee jira nama kana nama sanii jettee silaa naa ibsitee barra naa wayyaa. Nama kana sanii Musha asirratti deddeemu asirratti deddeemu. Afaan keetti naa himu teessa. Akkanaa fi kanaan jedhe akkanaa fi kanaan jedhe tanaa fi tanaan godheettee afaan keetiin akkanaa himtuutu afaan kiyya afaan wanta takka afaan kiyya nan baatu. Maaliif yaadni kun mataa kee keessa jira siitu uume warshaa kana siitu uume sii wazza'u jira waan ta'eef waan isa ati keessa isaan baay'ina keessa isaan baatu. An ammoo hagaan daliila san waan iccitii waan sila sigaraa jedhu san an baasutti hoggaan baasisan gartee daliilaan si hojii baasisan waan si bu'u taa'u gaafa sana gala. Okay? Amma ragaa waan sitti qabneef waan takka siin jechuun danda'u. Gaafaa waan san daliila sitti argadhe yaa wayi. Ana baare. Ha? Amma siraa gabbee deema. Deem kaama badi. Ha? Maali ijaazaan ta'e dhumanne? Gana. Ha? Kai deem kaama. Guyyaa tokko. Amma kai deem. Sindaqlu tan deemsa. Limee bitattee? Sindaqlu. Limee bitanne? Limee bitanne? Bitattee kaa? Boruun naame. Wallee gubaatanii amma. Boo gurbaa? Ilma kiyya? Gurbaa kiyya? Gurbaa kiyya? Boo? Lukku. Aslan ati immoo maaliif naa himuu diddaa nu baruu fi barii fi wanti nuti gaafachaa jiru. Sitti hin jiraan ilmeetu naan sitti jiraane. Maali yaa? Sitti hin jiraane Maal inni jiru? Maal inni jiru? Eh? Boo? Maal inni jiru? Yaa na dubbadhu. Maal inni dubbadhu? Wanti na dubbatu kottu as gattaa na dubbadhu. Maal inni dubbadhu? Kalaasan boruun deemaati. Kottu as gattaa na dubbadhu. Dubbii tana takka takka naa himiti na dhukkubsu jirti eegeedaati. Maal inni dhukkubsan? Eegeedaati na dhukkubsu jirti kottu. Deetuun hin dhukkubsine deessu dhukkubsite. Bara anu silaa naa ibsitee hin Asii mee gaafa gaafii tana gaafiin tun deebitu. Anu silaa naa ibsitee hin barbaadan jee bara walumaa sana wallaalee. Gaafa gaafiin tun sii deebitu si dhumattee jirtiin jedhe. Maaltu naa Gaafa gaafiin tun. Maaltu naa fixa? Laal. Warra bitaan fixin ilmi namaa naa fixa. Dhage. Wanni na shakke. Dhage. Wanti na shakke tun gaafa dhugaa taate. Ni beektu. Tamam shakkuma sun naa himi. Shuf. Wanti na shakke gaafa dhugaa taate. Gaafa san yaa wayila. Tamam shakkii san naa himi. Maal inni siimra shakke? Shakkii ati fakkeenyaa shakkite san naa himi. Maal jeesiin? Maal jee naa himi? Sa'aatu Ni ni shakkitee beekta. waan akkanaa Bees gaafa dhon. Mee irra deebiis gaafa dhon. Wanti ati garaa kee keessa dhoysitee garaa kee keessa zippii itti gootee teessuun san maali? Yoo ta zippii gootee si harkaa baqaate. Aslan waan hin fadhe naaf si jidduu wanti takka hin jirtu. Maaltu si dakalaa waan na keessa jiru baruudha. Karaa saniif wanni tana gaafatu maali? Wanti ani si gaafadhu gaafa itti na gaafatte irratti naannoo baruun fadha naa deebisisu hin jee. Akkas. Maali gaafatte gaggabdee bara eeggatee gaggabne? Maal nuti argeesse? Seelaan kun. Gaggabatu jaarraa suutuma gabbuiti. Waa'ee nan si gaafadhe. Bara guutuu gaggabdisanii wanni yeroo san si gaafadhe guutuun yeroo akkuma gaggabdee wayi zaakiraan seelaa baddee jettee zaakiraan sammuu yaani yaadachuun hin teessu jettee si dhiise bara. Si galee? Hogguna yaadadhe tanatti yaani naa hime. Meemooriin seelaan banne akkamii yaadatte? لا حول ولا قوة إلا بالله. أتو لا حول ولا قوة إلا بالله. وأنت ربي ده. تبوده. لا، أجي فوق دفن نقولش. أنا قاعد يسجى. يا أخي ما تقول جني. أجي جني نان جن. جني نوزي. Dhaggeeffadhu. Gaafiin as gaafadha na deebisuu hin Maal hojjette? Anaas si gaafachuu fedhaa jiraa? Allah gitaaraan si dhaggeeffadhu. Tamaam natti Jechuudha qophii. barkuma kee kanaan nuti. Jasba. Kabajaan as kabaja. Asiin kabaja. Dhaggeeffadhu. Asiin kabaja. Yeroo kabajaa ifa fedhaa. Asli silaa na kabajji naa hima kaa. Kabajaan Naa hima kaa. Udduu gaarii illee siin ta'e. Egaa kabajaan ta'e asii gad jirti atu. Ha? Atu kabajaan ta'e jechi jalarti. Nin biyaa kada jeelartu. Ah! Nin biyaa kada jeelartu. Fayyaa ummaa. Nin biyaa kada jeelartu. Mihimmaan gaafiin isa gaafachuuf. Amma kee dhagaye. Dubbiin si qoradhoo jette. Kee gabbina laatee. Eenyu? Manni mana arabaati kan hin jiru mana kee hin jiru. Kireeffadhe. Kireeffadhe. Dhaggeeffadhu. Anis kalaa ta'in amma dura sirraa kabaluu ture irra deebi'ee nyaata. Maal irraa kafalte? Guyyaa takka irraa kafalte beektaa? Eetiin Meeqa qabdu? Meeqa qabdu? Guyyaa takka. Guyyaa takka. Asirra na kiraa maaltu waan dhiirarraa na kafalchiisee hubatan. Alhamdulillah. Osoo irraa kafalte yarraan tana wallaahi bubillaa akka dhala na tuffatan. An dhiirummaa xiyyaanii waan takka kiraa manaaf irraa kafladhee ilmoo xiyyaaf akkasii waan hin barbaade takka hattaa mataa kan kee. Waan dirqama Hattaa mataa kee takkaa dalagaan turre. Fedhinnaa kee tarra ifa quuftee nyaattee quuftee booda kaatee utaaltee dalagaattee booda ifa nyaattee quuftee laa kana godhatee booda kaatee booda. Tamaam. Dhageessee. Sinna godhe Si ana akkana si godhe maal kiyya akkana si godhee kaatee irra gabbaadhe. Dubbii si gartee mate nyaattee quuftee. Namni kam godhatu isaa uzubillah shaitaan rajiimis. Mana koboltaa. Si kobolchiisaa kanuma. Maali dhiiroo ree meeqa qalte? Ree meeqa? Ree meeqa akkas na godhe? Ni beektaa. Ree meeqa qalte? Nyaattee quuftee ala. Dalagadhu malee. Dura malee mana si dhufaa mire? Boodara deemtee dalagaa jeettee gumee gadi deebi'ee dalaguudhaan. Asila maal si dakalaa? Bilaashi araba bira taa'an irra hin jirtu badala silaa wariyaa bira taa'an. Wariyaa. Wariyaa jechuun wariyaan si malee wayinaa duba. Si. Wariyaa jechuun maanaan maali? Gurbaa jechuun. Haa maal jechuun? Oromoo bee'ee. Shuf afaan Somaaleeti. Yoon beekne dhiise. Boo jechuun. Gurbaa jechuun maal jechuun? Asila na nama tana narraa cufii. Amma us afaan walii Waan hin si gaafadhe naa Gaafii takka isin gaafatin us. Ammoo an gaafaan ragaa si barbaadaa jedhe. Ragaa takka argadhe lammaffaa argadhe sadaffaa gaafan argadhe yaa wayi lakka. Atu yaa wayi lakka. Asiime. Saniifuu ammaan tana adii sana keessuma jabadhu. Okay? Baaba ni jee. Baaba ni jee qaala ni jee keessuma irraa dhaabinna. Tamam. Dhageessee. Yaa Rabbi nu baasi gaa maali dhiiroo? Amma gabbutee waan hin dubbanne. Samaan misu dubbadhu afaan irraa wal qaba. Kottu naa hima kaawwan. Kee maal misu dubbadhu hojii deemee achi. Wanti dubbadhu maali afaan sirra jabsanii jee. Jasba sin dhaawee. Nara itaasa. Sin dhaawee. Maal fedhe? Baalagummaan. Dhuguma. Ishi. Juma deemee numa. Wanni jazbaa maal taate sinuma. Gaafii mana dandeessise gaafii ana deebisee mana deebisin. Gaafii ana deebisee gaafii mana deebisin amma gaafii. Iccicee koo akka quba shanan kaa'e. Maal isaan namni xiqqoo jaarsaaf illee kabajaan qaba. Baalagee. Waslaatta. Bixxaa shaan. Dhageessee? Baba? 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 Asla haa akkanan sirraa deemuuf akkana godhachtaa moo? Haa? Moo akkanan sirraa deemuuf yaada kana hunda kattattee? Akkana taatee maal taatee maali dhiiroo waan biraan na keessaa baasuu deemtaan isaa waan hin dho'isu. Waan hin dho'isite biraan na keessaa baasuu deemtaatee. Saati maanaan himne? Ati maan himne waan dho'isitee garaa keessa jirtu? Maal antin hin Ati waan dho'isitee garaa keessa irra taa'u jirtu maan dho'isite? Antiyya maaltu siin ga'e? Tiyyarraa maal fedha sila? Ati tiyyarraa maal fedha? Keessa maal baruu fedha? Tani nan bare seenirraa maal fedha? Bare ni waan hin bare. Kalaas mana gaafa si Baruuf isin ta'a. Baruuf isin ta'a. Si harka bira. Baruuf isin ta'a. Haa. Afaan keetiin. Gabrummaadhaan jaallama dhufuun harummaadhaan jaalladhin hin darabe. Morma dura deesse akkanatti. Akkanaan godhe, akkanaan ta'e, akkanaan ta'e, akkasiin ta'e, akkanaan ta'e guutuu. Wantummaan akkas na gooyisaa tun jiru wanti. Wantummaan akkas na gooyisaa. Waan akkas gooyisaa siimu. Wantummaan iccitii garaa kiyyaa keessa baasan waan jiru wanti. Wallaahi yoo billaan jira. Maaltu jira beektaa? Wallah. Uummata akka garaa isa beektaa? Ifiif jibbitee ifiin haasoftu si godha. Maal jedhan jira? Maaliif na goota? Hagatiif jibbitee ifiin akkana ittiin. Ati waan maal taateef na goota? Tamaam dhaggeeffadhu. Hagatiif jibbitee hagati yaada ati niyyaa ati niyyatte san guutuu ansa keessa daaraa godhutti. Si gala? Ni beekta tu. Yaadadhu mee. Tamaam. Amma saniifuu maal herreega wanni amma dhumtee telefoon ta'e. Aslan si dura na gaafate jira. Telefoon ta'e dhumtee. Tana si dura na gaafate jira. Telefoon ta'e dhumtee jira. Maal telefoon? Si dura na gaafatan jedhan tan hundaa'u. Hai. Kaameraa waraabu jirtaa? Ha? Viidiyoo waraabu jirtaa? Galatame re. Na galatame. Thank you. Gadiin dhiifadha. Ha? Na galatame gadiin dhiifadha. Shukran. Wow, daawwattoota hordoftoota keenya ana irratti haasawata dhaggeeffadhaa. Viidiyoo anaaf waraabde haa galatamtu addeen teenya. Saniifuu wanni isinii jechuu barbaade dhugaadha haa galatomtu nuufi. Asuma deemee ka'e viidiyoo dura. Kennani. Asla maal si dhaqee maal daawwattoota qaama Shuf dhaggeeffadhaa haa galatomtu nuuf haa jiraattu. Dhagee daawwattoonni kabajamtoonni ka'e maali? Asla nam viidiyoo gatuu dhiisuun deemu. Anaan gadhiifata. Sababni gadhiifatu. Arraan gadhiifadha. Shuf arraan gadhiisu ta'a. Fuula isaanii duratti dhaggeeffadhu. Ati maali? Na qorabbate. Maal inni na qorattati? Maal si dhaqee? Qorannaan tee maali? Ati maal na qoratte? Waan balleessitee beektaa na qorattaa mire? Na? Shuf daawwattoota hordoftoota keenya qorannaa fi waan na qorataa jirtu. Kanaaf isin waliin Qorannaan beekna. maali? Si dura na gaafate waan kana. Saniifuu uummata kan jiru ammaa kana. Ani fi waan si gaafachuu deemaa. Dhaggeeffadha. Saniifuu waan kan jiru daawwattoota keenya dhaggeeffadha. Galatoomaadha. Waan agaruma sagantaa isin faana turtanii. Calma Isin na qorachuu kaate anaaf isii qorate malee isin na qorattu. Saniifuu waan isii qorachuu qabu isin na qoratu turte. Saniifuu nagayeettiin isin hin jaa.